Anis ganaa nama ajjeesu namatti hin godhu, dhaggeeffadhaa likitti. Assalamu alaikum Geelee. Akkam, nagaa fayyaadhaati? Geeleen tolta har'aas. Geeloo, ani si jeela dhagee. Dhagaa. Ni dhufaate. Har'aas wayii nyaachuu na sobdu. Tamaa. Kalaas geelee, dhufutti jira. Isin si bira hin jirtu moo si bira ergemma? Sagalee isitti dhaggeeffadhu tamaa. Sagalee isitti waliin kaasanii yoo isi bira jiraattellee sammaan kaanii hiraame iccititti hojjaa soyina oomoo hundaa'u. Har'a dhufutti hin jira. Har'a faa waa'ee addaatiin fidee dhufu jira wallaahi. Dhageessanii? Dhageessanii? Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Ashama, harka fuunee jirra jirtu isin jechaa daawwattoota keenya. Daraartuun eessa dabamtee du'aa fi jiruu si hin agarree warreen jettanii itti saala dawwaltanii na gaafattan biyya adda addaarraa, galatoomaa, galanni keessan bilisummaa. Egaa Daraartuu tana akkuma beekamutti haasidni itti hoddommaatee maalii sababni jennaan dura salaam maddaati, achi booda sagalee takkaan isin dhageessisame. Salaam maddaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota keenya, jirra jirtu jecha shamarra kun geeleeti jeta akka jira. Sagalee kaasi, ol kaasi. Geeleeti Inni jeta afaan hin akka beeku jira. silaafuu. Akkuma beekamu tamma dura Ilma namaa. Geeleeti jetana waa gootee Way ilma turte. namaa. Ammaan tana itti goonaa jettee turte, kunoo sagalee isinii dhageeffatu. Dhagiyaa. Kunoo Sagalee dhageeffadhaa. jawwaalli dhagiyaa, jawwaalli jechuudha. Ka isiiti, ka Aishaati. Akkanaaf isin geelee taanee isin nama nagiyaa taate hin beeytu. Daraartu jeefnaa jaanii ol mareetaniiti. Summiitti goonaa jaanii na wal mareetan jechuudha. Sagalee kana hanga dhumaa dhaggeeffadhaa, achi booda ana amma booda lubbuu tiyya sodaadhe ififin hin ajjeefna malee. Dhageessanii isin ni jeefnaa ta'e jechuudha. Kana waan ta'eef hay kana waan ta'eef qo'ay sagaleen tun qo'ay qo'ay ilma nama ana moo ana na jeeftanii, ana immoo an si jeese, ani fi isin hin tuqu malee gartanii mi amma booda ani isin hin tuqu. Kunoo Suudaanis kan ijaan gartan kana ani fi hin ajjeesu malee amma booda osoo nan ajjeefne namni na ajjeesu deemu duu qabu, sababni isaa duu qabu, duu qabaa. Kanaaf baqa amma booda waan godhuu qabnu hin qabnu. Yaamtee jirti. Isin dhufu jirti, ulaarra jirti jaan. Isin galee. Dhufna itti goona kootu hin jeeni, dhufu jirti isin. Isiin isittiin godhattee dhuftee matuma isiitutti godhu deemnu, kunoo gaashanii Suudaanii kunoo nu bira jira. Aggalatamtu boo Suudaanii jiraadhaa nuuf. Afaan Oromoon beeku. Eessa geesse? Risaalaa barreessiif. Risaaluma barreessiif. Mee nama kana akkamitti irraa jiraachuu dadhabe? An intalli Risaalaan barreessiif. Risaalaa barreessiif, ulaarraan jira itti reefuun. Lallabin risaalaa reefu barreessite argeetiin jiraanni. Amma lallabinaa. Dhufeetiin jira jettee. Haadha beektu achi Jawwaala Suudaanii nurraa jirti. Way waa qabaa afaan hin beeku. Afaan hin beeku. Laa, waan jennu likkitti itti godhii jira. Likkitti gaa akkaataa likkitti akka isiin ol hin jechanne fa'a. Ni beeka. Namni isa kana irra beeku hin jiru, afaan Oromoo hin beeku. Maaltu Garuu ijjiitiin dhagoochuu calchi. Ijjiitiin dhagoochuu saasa. Aan eenyu? Eenyu? Gaaddidduun harkeessa. Eenyu? Ana geelaa ibban haa dhufee. Albani. Olbani, seeni seeni. Geele. Geele. Way geele. Maalis ta'aa? Geeleen si jedhufte. Kama nagaa. Fayyaadha. Jirta. Akkam gee? Nagee nagee ami. Fayyaadha. Geelee guyyaa rakkootii booda. Taa'e isin asin taa'e. Inni maal? As taa'e. Afaan hin beeku. Taa'e asuma. Inni sun adeera tokko afaan Adeera kan kiyya. afaan kana dhiyoo tana qilleensi dhee hin dubbatu. Asin gaggari gad taa'e. Yoom dhufe haa? Ture. Wallah. Akkamitti? Akkami hoo? Nagee wallaahi. Fayyaadha. Baddi haa. Maal turaa? Hiriyaa qaalii wallaahi. Anta adeera geere adeera kiyya kanallee wayii naa laaloo dhuftee dhiyoo tana waan laaloo. Wal maanaa bilaa. Laagaa maal taate jaarsaa jiru maal ta'e afaan isaa? Waan laagaa Dhukkubsataadha waan laagaatii fi qabbanaa fi kana kana hojii qilleensi jijjiirame. Ati duba haa deere kee dhufe maanaa bilimin guyyuu ammaa. Geeleeti jaa bifu geeleeti jaa dhufu jira jeeti hawaasni iddoo si bitee gammachiisee jira barmee wayi. Kannaa Kana si maddu. Wayyaa biyya. Jaalala jaalala guyyaa. Na jaallatun qaba. Haa, eessaa dhufte ta'e guyyaa dhiyoo mana kiyya dhufte sin agarre. Inumaas toota naaftani. Mataa kee jirii si bitee. Bilisoma afaan tokko qophaa. Qophaa kan jedhe. Ush. Taa'e. Maali itti itti afuura baafadhu ciisi. Geelee maal isaa? Taa'e taa'e. Itti godhi jiru akka keessa. Oh, maalidha? Sai, si maal basi. Kanas. Kunoo itti goonee jira. Akkasi gaa harree nama namaan godhe jiru akkasi. Galatoomjiin afaan isaaniitiin harkaan. Thank you. Kan gibee kasan. Aywa, inni faayee haa. Harree. Maama. Arrallee borullee kana yaadu maali? Maali? Ooyaa marti si ta'e. Naalaa namni si namaan ta'eef jiraan tuqe. Way nan dhugotin. Nan dhugotin laa. Asii bite. Ah, si bite gele si dara ke jara. La la la, afaan hin beeku, afaan hin beeku la la. La la la. Way. Gattaa gattaa. Taa'ee keessumaadha taa'ee ciisi. Gele gattaa. Nan dhugotin an galatoome na dhugachuu fadhiisa. Oh gele bishaan. Oh dhugi bishaan haala. Eenyu naa bite? Amatti moo? Dhugi bishaan. Gele gele si jaalattu si bite gele. Akkami silaa milqaanami? Akkasi gaa nama namaan godhe joomo yoo walii gatteenya naaf isin anaa du'aa isinii du'aa waliif laala ganaa amma booda. Mee waan takkaa dubbatu kunoo. Kunoo waraqaas sheeni Suudaanii kunoo akkana nu barreessa. Akka dannoo kana kuna dubbisuu dandeessanii. Harree. Hay maal na cinqitan duraan maal na ilaalsitan isinirraa maaf hin jiraachuu dadhabe galatoomshaa. Akkasin laalaa kunoo. Kunoo. Haatee sooree harkaa tokko daraartu teessan jinni cafa qaamataa irra haadda daraartu teessan cafa qaamataa irra haadda daraartuun isin waa gootan hin jirtan boota. Kuni eegala lafaan koon isiitis hin jiru. Akka machiisti. Isa nuti kunoo amma har'a gartanii miti bakkaan yaamamatti akkana nu goote sheektichinis kana amma booda warreen dhufuu feetanis kottaa gara jireenya jiraadhaa boodanii ta'e bakka. Aboo samaniin dabre ni beektaa samaniin dabre jira gana eegana gaa. Kunoo namni namatti hin godhe jiru beekuu kana ta'a mataa keenyaan qabu ganaa kana muka kofalti hanga inni raayuu koo jechuudha. Kunoo sheeka Suudaaniiti. Isittiin godheettee dhufte kunoo ififuu kana laatee jirti namni namatti yaade jiru ittuu yaadamte jechuun kee barbaadeeti. Waan akkanaa. Namitis himte. Najjeste yaa baaba yaa waan abbaate. Jaalala kan namaa kan nu gortanii nuti Jaalala gisee kana kana. egaa akkatti nama jaalachiisanii kun ganaa hin beektu akkuma qawlaa wanti. Waan feene haasoo dandeenya ganaa. Lafa dhoo itti ganaa eegane. Waan feene haasoo ganaa hin beektu mataan fayyaa beekana maraateeti. Eenyu naa itti gala wanta tana? Ifiif si ifiif si bitate. Daaba. Ifiif ifii bitte. Gatiin kaagisee tukkatti. Kanaaf sammuun garagaltee jirti. Isitti yaadaa maallaqni yaman dhabamee jira. Dalagaan dhabamtee jirti. Geele maallaqa guddaa qabdi qaalitti intaltini addaan furanneetteeti. Summitti goonettee dhufte. Kunoo summiin isiin qopheeffattee dhufte kunoo hoddaan kana ta'a. Kunoo bishaan gara waa qoraa. Yaaduma isin na yaaddee duuba kanaan daraartu waan takka firaadii seettani jiraachuu hin danda'u namarraa. Hin jiraadhu namarraa. Kana Daraartu Asumaanii namni karaa barbaadde? maali isin warri daraartu irraa maraatte na dhiisaan gana amma firaan dorkororroo ifi naman tuqan. Keetuma kana dhugi laa kabaraa deesi. Keenya deesi oo keetuma kana dhugi. Lakke hoo kanuma dhugan. Hangeewwan gubadhee affeelaman daraartuu nama duraa boomaa dadhabdi daraartuu ilaa ammaa sagaleen isin dhageessan san dhageessani daraartuu miti. Daraartuun if bartee jirti mujurima taatee jirti eega lubbuun lubbuu eeguu taate dalagadhee jiraachuu dadhabee yaman keessaa moo maaliif hin jiraanne hayyee yaman keessaa hin deemaan eega hanga carraa rabbi naa fidu haay hangaa naman tuqu malee amma booda Suudaanii kana malee Suudaanuma kanatti nu heeruminaan maal fiddan isin maal fiddan namni hundinuu daraartuu maarree daraartuu mira maal na gootan waan takka na gootan gana an dhiisa keessaa bee kun amma akka dhadhatu la la Iffaadhi dura. Amartiin aaddee. Kan siin binne. Galatoomii. Siin baduu irraa. Hin godhu isii deema. Asii bitte anaami. Akkana godhee jira gaa'ii. Dadhabtoota keenya. Namni zamana irraan tanaa yoo namatti hin yaada jette. Isin dhugatu deemu. Nuti isin Keetiif rabbi si yaada namatti hin yaadinaadha. Nama turaa boo guutuu dabala. Nama duraa Hangana boo maaltu si nama dhabe daraartuun wajjin isaa gootu amma kana ta'u maaltu si fiti. Laaseen fadhaa. Nafa iffadi boona irraati deemi. Koo. Mata. Amartiin haalitti. Haasuu kafalteen jiru. Wadii mataan irraa baniin yan kafeete dhuggoota. Hawwa maaluma jabduun qiyaamaan nu qabdu. Dhungu ammoo tanuma jaalalaan itti nu godhanu. Sheekticha qabdi. Sheekticha qabdi. Sheera qabde waan ammayyaa qabu qaagata eegatti wal'aadha. Inni akka namni harkaan tuqu hin ayyamu. Sheeka qabdi. Astaghfirullah. Sheekni maal balleesse? Deem baabaa san nu godhu. Walittiin diraamumaa isumaa fi baabaa kanaa. Siin fadhaa. Effadhi dura. Baabaa fadhi baabaa. Baabaa fadhi laa. Baabaa baabaa si'achi. Baabaa fadhi. Rakkoo yaaddaa. Dullatti safaaxaa beeku ofirraa gaa akka isheen lafaa hin kaane iyyuu fedhe godhu danda'a. Akka sigaa kanaas ammaan tana nuti Ogummaa haala kanarra gubbaa jirra. Ono. Haala kana jirra. Aboo Suudaanii naa galatoomtu. Yes! Warri amma keessa jirtan Suudaanii jala bulaantu keessan. Suudaanii. Ay Suudaanii. Ay love you Suudaanii. Akkasii amma hanga viidiyoo biraa haalaan itti jiru garuu hangaraan jabaa dubootu keessa isii tana fayyisiisuuf hin ta'a maallaqa kiyyaa kanaa kana akka fayyisuun hin godha. Kanaafuu gaa hanga viidiyoo biraa qabannee isin dhufnu namtichi illee harkumaan akkana haa jiru malee salaamtaas kan beeku. Kana jaakunoo. Ay galata.